Nasiiba nama balleessu. Hi, Hi, how are you? I'm good. You are very fat, fat woman. Huh? Lumega. You are fat. Fat? Si haa fataffatu. Yes. Maali faatiin? Fat fatame, inshallah. Ani fataffatame bakka kiyyaa si haa fataffatu achi ooltee ooltee dhuftee amma faatii fi faati natti haasofta ammoo zayitii sira kutee jechuu keetii faati jechuu. Gaafa namni qara ijaa didanii karaa Sudaanii miilaan deemanii. You are very fat woman. Yes. Maaltu naan ga'e yes. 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 How is day? How is day? Ayizakaarru? Afaan Ingiliffaa Amaariffaa Arabiffaa. Namni afaan baalagee bare. You are very qarru qarru. You are very qarru qarru is good. Namni ijaalome. Namni urjii. Wayyee. What is qarru? Qarru is dhiira rahaa godhu. Wow. Tap tap godha guys. Bismillaahi wakii. Hey, wayyan bi. Isin baraan dhalaan teenyettan. Osoo wanti bite ijata kana kana oh astaghfirullah. Waan goggodhatan tanaatti sina jaa'u bara. Natti tolti. Qaanfachuu. Imaana irraa ijaan qaanfachuu. Yaa imaana irraa Takajibaa gisee taate nama aarsiti malee. Takajibaa gisee taate garaa nama gubdi. Maarri ulaaluun fadhanii. Aboo urjii akkanuma baran cabsanii baran ingiliffuma kanuma kanuma gaa bakka. Zammaanoo Karaa Ingiliffaan beekuun baaneeti. zammee Faranjii feena. Hai far Ijoolleen faranjii barte yaa urjii tiyya qabu. zammee Faranjii biyyeen amma barte. si dura dhufe gaa Oo. haaseen hojii. Bar faran hai uummata irra ilaalu dhaggeeffachuun dirqama ree urjii. Faranjii feena jira. Zammaanoo wallahi ijoollee ta'e duuba xaraansu jirteef kabajaa atiif isaanillee waliin baxaraanuuf deemtaniif kabajaa ta'a. Isaantu tap tap na godharee tap tap haalaan na godhanii bara. Wanni Sheerillee haalaan godhan. Godhu. Waan 10 waan 30 darbaa. Qixaaxanii qixaaxamtaan usii taa'e. Taraa lama mee taraa lama qixaaxaa geessa adeemtu mee taruma takkaa fi lama garsiisaa likkii galtee adeemtu. Ililli 30 kana doonaat. Uummata doonaatu siin gunne kanaan deebitee dubbii goota. Doonaa kana isin. Hin tuqin boo nama hin tuqin. Leenca leenca darbanii sin garsiisin leenca. Libbii takka darbaa gays. Dubbii onnee takka onnee takka oye onnee dafaa dafaa wanti takka kaa guutaa dafaa fiiga ara ara dhumee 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 dhumee. Hunoo laa. Hunoo fiigoo faa jira as jala. Jaafee faa jira. What is people? Thank you fiigoo koo. Bomboliinoo takka Fiigoo kan jira. number. Qallaa akka qalamaa tokkicha qalamaa. Smart man. 3000 guunnaan an si adabamu. Ayyee. Ijoollee balleessitee Jarjari yaa waan as jala jiru beeka. Follow godha guys. Fiigoo follow godha. An nama as jala jiru beeka. Ijoolleen gizee si agarte haarruu barte eessa faranjii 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 numa jetti. Faranjii irraa nama fudhachiiftii harka keessanii miti. Mashaqqaa. Alhamdulillah rabbil alamin nuti hin dandeenyu qaamrii sana. Yoo namni isin fuudhee isin manatti isin galfate ifaa nurraa dhaamsi namaan jettan. Sun hafee zabana durii zabana keessa. Ijoolleen teenya wanni mataa jabaattu waan dukkana dhalatteef ijoollee dukkanatti dhalatte. Ifaa nurraa dhaamsi ni roobna namaan jedhan. Hafeen siin jee zabanni ammaa hin jiru akkasni. Oh, hafee? Hafee wanni hundinuu barraa taate barraa. Barraa yaa yaa ilmaan abarraa. Yaa barraa ilmaan abarraa sana. Ee barraa yaa ilmaan abarraa. Ifatti jeemoonitti. Wanni hundi adii. Sodaa malee. Ay maal koomantiin dilli tun buusiin rabsha. Wallahi dila galga dila ammaatti jiran eegaati seentarra eegale. Ay Ni maal harkaa goote bar. nama? Ni harkaa bar. Asii ilaalutti hin jira bar. Takka takkaan ni harkaa bar. Ayidaa silkii lama qaban. Asiin ilaalu jiraan. Wallaahi laazim. Ummanni kun Bar faranjii bare wadda wadda. Oye namni na jala bade. Bar an biyya tana beessu jira biyya tana Itoophiyaa akka dhuftu faranjiin Itoophiyaa dhuftee Harargee dhuftee kara shawaa kana dhuftee raaha ishee fudhattee faranjiin lallaaltee waa hundaa'u akka deebtu qabsootti hin jira bar thank you fiigoo. Ani akkanatti Oromoo Oromoo jibbisiista mucaa namaa adabadhaa waan hin taane barreessina buusi buusi Oromoo garraan buusi buusi buusi. Anuu rakkootti hin jira faranjii. Wallaahi zammaanoo dilii ammarratu ammarratu gaa maashaallah. Dilii akkam? Hayi ati faranjii geessitee fiddee warra haarruu qabu gisee garsiiste ta'e isaaniitiif taanillee walumaan sirriitti himti. Hooyi hooyi an miidiyaadha kun miidiyaadha takarruu qabdu gisee garsiiftu. Isinoo teessanoo teessanoo eenyu akkanatti fallaq jaatataa isin hin geessin. Mee eessa biraan haarruun? Mee Biyya faranjii namni keenya akkamitti jiraata jee amma sa'a ho'aa tana fa'a butaan taadhaa yaa'anii eenyu gaafatan ijji nagar Butaan tan mana ifii keessa yaa'an malee miidiyaa irra yaa'an. Faranjii immoo. Nuti hin baan. Isin hooyi hooyi isin duba sirrii jirtarre. Eegaa dirqama. Fiigoo koo buna dhugi jechaa jira shaf jechaa jiru shaf jee jiran buna fanaa. Fiigoo follow godhan. Hayyee xiqqoo faranjii fideetii fi walitti deebine nama xiqqoo. Buusi uuyi siin joo jiran akkamittiin silaafuu uuyi joo jiran bara harka quba kaatanii uuyi. Sa isinii kun gowwaadha wallahi. Xiqqoo namni nama ofiitti hojii taphachuu qaba. Nama ofiitti hojii haa taphatu. Hayi namni mooraalii nama eegaaga. Buusi uu jettanii akka waan biraa tokkotti namni imagine godhu nama hin godhina. Ayi. Hamilee nama keessanii eega. Du'aa jiruu nuutu hojii qabaa beeka. Nuuf faranjii miti. Egaa akkatti buusi buusi namaan jettanii qalbii nama tuqina. Maaliin balleesse jechi hin qamanan. Ayi. Haa taphattu. Nama ifiitii hojii namni xiqqishoo taphachuu qaba. Hamilee walii eeguun dirqama. Ayi saayikooloojii. Isin nin beeka akka taphaaf bashannanaaf jettan. Garuu hamilee walii eeguu waan jedhamu tokko jira. Abbaan fadhe nama ifirra namaan caalu beeka. Keessa keessa. Waan fadheen nama irraa hafa malee. Wayi. Cinqii qabanii cinqiin qabdu Oromoon. Oromoon cinqiin qabdu jireenyuma keenyaa tokkana.